Cabsee shari'aa diin islaamummaa abbaan isaa irratti isa hore cabsee, aadaa ummata islaamaa hunda cabsee faranjii gurraacha tahe nin beekaan duuba. Miskiina wallaahi. Faranjii gurraacha. Li'annahu faranjiin aadaan beeytu, amantiin beeytu, safuu fi jinnii wanni ja'an hin jiru, walii gadhiifamaadha hawaasni sun. Hinaaffaas hin qabu hawaasni foon booyyee kanaatu hinaaffaa namarraa fuudhallee jedhan hoggaa haasawanii. Jarri hinaaffaa hin qabu. Jaartiin isaa nama tokko harka qabattee yoo deemtes, jaartii isaa nama tokko wajji yoo isaanii tattaa'ullee itti dhufe, okay jeetuma biraa gabbaya, fixadhaa koottaa jee, haajaa fixadhaa jee. Yoo jaartiin isaa mee xiqqoo nama kanan dubbisaa dhiifama jettes, okay jeet irraa achi siqa. Intalti isaa nama wajji deemuun isan hinaafsisu. Jaartiin isaa nama biroo wajji jiraachuun, akkuma feete wajji tahuun waan gaa mul'atu kanan baana. Keessallee dhibbaa dhibbatti seenuun fedhu. Jaartiin isaa, intalti isaa, haati isaa, obboleettiin isaa, yoo fedhellee akkoon isaa. Akkoon isallee yoo akka san taate, akka nu biratti hin taane san taate, inni irra hin kaane. Namtichi kun onnee wanni jaan keessa du'e, hinaaffaa wanni jaan keessa du'e duuba. Namni tokko ammas jaarsa kiyyan isaa zinaa godhu arge yoo je, ragaa nama afur itti fiduu qaba waan san sabachiisuuf. Yoo san sabachiisuu dadhabe, hoggu 80 garafamti yoo isii taates, yoo isa tahes hoggu 80 garafa garafama. Li'aana jedhanii walii kakatanii adda adda facaa, jarri sun umriitti walitti deebi'uu hin danda'u. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan hawaasa kiyya? Nagaa jirtu? Fayyaa qabdu? Akkam jirtan? Baga nagayaan naa jiraattan isiniin jagaa. Namni jiru waan jiruun dhiisu. Namni jiru gaa waan jiruun dhiisu, waan jiruu numa dudubbata namni. Mata dureen har'aa "Sa'a ibidda dhale" jetti. Sa'a ibidda dhale. Sa'a ibidda dhale takkaa dhageessanii? Sa'a ibidda dhale jechuun arraabuuf ibidda, dhiisuuf ilmoodha. Akkas jedhaniin isaanii ibidda dhare. Arraabuuf ilmoodha, dhiisuuf, arraabuuf ibidda, dhiisuuf ilmoodha. Yeroo garii waan akkasii keessa seenna. Yeroo garii dubbachuufis dubbiin numa ulfaatti. Dhiisuufis diini. Dhiisuufis amantiidha. Diini akkitti dhiisan nama dhiba. Saa ibidda dhalee jaa duuba. Haala bareedaa tokkorraan isin yaadachiisuu barbaada. Haala bareedaa islaamummaan qabdu. Waan islaamummaa keessatti namni muslimaa tokkorraa barbaachisaa tahee mee waan takka gurra isin buusa. Hinaaffaa waan jedhan. Hinaaffaa ni beeytan hinaaffaa. Hinaaffaan tuni arrabsamtuu fi bareedduudha qabdi, faarfamtuudha qabdi. Qacelloon na dhaggeeffadhaa. Namni dhiiratis, namni dubartiitis, dargaggeessinis, shamarranis qacelloon na dhaggeeffadhaa. Yeroo garii haasawni garii akka namaan taanellee numan beeka. أفنضرب عنكم الذكر صفحا. Saba yoo isinilleen ummata jallataa taatanii karaa rabbiirraa garagaltan, gorsa isinirraa dhiifnaa jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Duuba isin gorsuu dhiifnee, silaawuu jallatan jennee firraa dhiifnee gorsa isinirraa maysinaahii je. Lakkii, dogoggortanis bayyanattanis gorsi waan dhaabbatu. Abbaan Rabbi fayyade ni fayyadama. Silaa dirqama hin qabnu, nama dirqisiisuu hin dandeenyu. Aangoo dirqisiisuu Rabbilleen nuun kennine. Lasta alayhim bimusayxirin illaa man tawallaa wa kafar. Rabbiin Nabi Muhammadiin akkana jee sallallahu alaihi wasallam. Aangoo takkallee ati irratti hin qabduu jee dirqisiisuudhaaf. Nama didee amantirraa garagale azaaba guddaa taheen isa azabaa jee duuba. Guyyaan hin eeggadhaa. Ati moo maa alayka illa albalaag. Ati wanni sirra jiru ittuma geessuudhaa jee. Gizee garii aayaata garii yoggaa qara'an abdillee nama kutachiisaa beeke. Ani immoo abdii isinirraan kutadhu. Haala tokko tokko kan namoonni tokko tokko dogoggoraan dalaguu jecha. Gurbaan tokko yoo intalti takka yoo tuutti muraasni takka dogoggora isiin beekan tahee wallaalan ta'us isaan dalaganii jecha hawaasa keenyarraa agarri itti muramnulleen hin jiru, akka itti dhiifnulleen hin jiru. Hormaata hedduu keessa qabeellaa fi baajinni dhufa. Hormaata hedduu ilma namaa keessa garaan haadhaa saara buqqeeti akki jedhan, dubartiin dubri shiftaa taatee aadaa ummata ufii cabsitee, amantii Rabbii ufii cabsitee, aadaa fi amantii ummata Islaama duniyaa gubbaa jiru warra safuu qabuu hunda cabsitee faranjii gurraattii intalti taate akka jirtutti hin beeka, akkasittiin amanallee nin argallee nin beekallee. Faranjii gurraattii akka gurbaan tokko haa daangaa dabree safuu ummata ufii cabsee aadaa irratti guddate. Namni tokko yoo nurraa akkanan taha jee, faranjii gurraacha jechuun ma'anan kana, intalti akkas faranjii gurraattiin taha yoo jette, dildila kana hunda cabsitee wanni goonu hin jiru. Aanan jige hanga hafe irraa dhaqqabatan jedhanii, dubrumarraa hafe qabannee san rifeensarraa buqqifnee, akka horii oggoo gurguruu magaalaa geessan rifeensarraa buqqisanii horii manatti haferra kaayanii beeke uummanni, maaliif akkas godhan illee ilaale jeeni. Rifeensarraa buqqifnee Rabbitti eegganna, guyyaa tokko Rabbi numa bayyanachiisa jennee abdiin kutannu. Hanga namni sun duniyaarraa deemutti abdiin kutannu. Laa taqnaxuu min rahmatillah, abdii itti eegganna, guyyaa tokko bayyanattee karaa ufii deebi'uun ooltu jennee kajeellatu. Dubba saa ibidda dhale jagaa mata dureen irraa qacelloon naa qabadhu duba. Dubbannaan bubbee taane, cal'ifnaan buqqee taane jedhu. Yoo cal'ifnes namuu hin beekne tokko ta'an. Yoo dubbannes maaltu isaan naqee numa jedhan. Namuu yeroo fi qaba, namuu yeroo isaa akka itti dabarsu abbaa beeka. Maaltu shu'uuna namaa keessa sheekotii tana galchee akka namni jirullee numan beekaa beekaa waa sheeka gowwallee mi beekan. Waan si ajaa'ibsiisu irraa. Nama gowwallee mi, nama haala yeroon keessa jirtullee nama hin beeynellee miti, nin beeka. Namni akkana jiru akka jiruun beeka, ol baasullee dadhabu gizee bakka kana waa akkana jajja'an, aboo maaltu waan akkanaa keessa isaan naqee, kuni namuu akka ofii fedhetti jiraata jechuun ni mala duuba. Ni mala akkas jechuun. Irra hedduun ammoo sirriitti hin jirtu, dhiisii dhugaa keetii jechuullee ni malatu. Kanaaf hinaaffaa bifa lamatti ilaalla. Hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Bargaa kana hawaasuma keenya kan muslimaa kanaaf hin haasawa malee nama kashlabbeef hin haasawu beek. Yoo warra reefu faranjii sanii fi kan hin haasawu. Hinaaffaa bakka lama laalan tan kan hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Hinaaffaa maraattuun hinaaffaa sababaa hin qabne. Qaceelloo na dhaggeeffadhu. Qaceelloo na dhaggeeffadhu. Rubbamaa nama waan kana sii himu dhabullee ni mala duuba. Waan kana nama sii himullee dhabuun ni mala. Wama ati itti jirtu kanaa'uu nama beeku dhabuutu mala duuba. Hinaaffaa maraattuun ta akkami? Qajeeloo na dhaggeeffadhu, haati manaatis. Jaarsinis na dhaggeeffadhu, jaartinis qaceelloo dhaggeeffadhu. Waan inni amma siin jiru kana. Hinaaffaa maraattuu jedhaniin. Hinaaffaa maraattuun hinaaffaa sababaa hin qabne. Sababaa tokko malee jaartiin jaarsarratti hinaaftu. Akkanumatti amaddee qabde. Tilifoona isaa ni shakkiti. Haasawa isaa ni shakkiti. Bobbaa isaa ni shakkiti. Gala isaa ni shakkiti. Yoo inni quufe je'ellee ni shakkiti. Eessa nyaatee dhufe? Hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Nama jala gootee eeydi halkanii guyyaa eeydi xamaddee qabdi duuba. Hinaaffaan tun immoo sababaan qabdu. Sababaa tokko malee akkanumatti maraatte intalti tun jechuudha. Tun hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Yoo ha'u gurbaan tokko akkanuma intala jaartii shakka. Jaartiidha nuti karratti haasootu jiru. Namni nama olii gad deemu irratti ni naafu namni kolkoloo. Jaarsi tokko akkanuma ka'ee jaartii shakka. Yoo isiin gabbaates ni laala. Akka nama imala deemee fakkaateet imala deeme jeenii dhokatee gara manaa dhufee laala. Zamana dur baadiyyaa jirru nama jaartii shakkuu jira jedhan hogga isiin qoraan barbaada haada yoo funyoo fudhattee qoraan barbaada deemte inni duukaa deema. Dhokatee duukaa deema. Hogga isiin bishaan waraabuu gama lagaa deemtu dhokatee deema. Eenyu karaa kanatti isii dubbisaa maal agarti jechuudha eega. Nama dalagaa dhabee sababaa sanii akka itti ooyiruu qotu dhabee jira hinaaffaa akkanarraa ka'ee. Kuni hinaaffaa maraattuu jedhaniini tun shari'atti illee barbaachisaadhaa miti. Nillee barbaachiftu tun duuba. Tuni maraatuudha malee hinaaffallee mi hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Baay'ee jirti gaama zamana kana sii beeki. Jaarsa jaartiin akkana waliin jiran lakkoofsan qabanii beeki. Rabbiin isin haa gargaaru. Rabbiin aqlii isinitti haa deebisu duuba. Hinaaffaa sababaan qabne jechuudha. Sababaan takka ta namticha kanarra mul'attee hin jirtu ta inni itti shakkamu. Sababaan takka ta intala tanarra mul'attee hin jirtu ka isin itti shakkamtu. Akkanuma xamadanii wal qaban malee. Tun hinaaffaa maraattu shari'alleen hin deeggartu aadaa namatti illee waan fokkatu haala manguddolleen akka itti araarsitu dhabdee guyyuu cinqamti hinaaffaan araarsan taatu. Tuni tana. Hinaaffaa nagayaatu jira. Hinaaffaa namni sababaa wahiitiif jaartii ofirratti hinaafu. Sababaa wahii arge. Yoo isii nama wajjin haasoytu arga. Yoo isii nama wajjin deemta wama tokko sababaa mikinaata wahii tokko. Waan hin fakkaanne tokko hojjete jaarsa ufii agarte haa bakka malee dubarraa wajji taa'ee buna dhugu waan biroollee itti fagaannee hin jennu buna dhugu hauma jennu mee laaffifnee afaan bareedaa kanaan isaa buna dhugu agarti yoo isaa waa dadawwalu agarti yoo nama dawwalee isa gaafatu zamana kana gaafitinaadha. Sababaa wahii agartee yoo mobaayila isarratti waa agartee risaalaa wahii agartee sababaa kanarraa shakkite jechuudha. Tun sababaa qabdi amma shakkiin tun jechuudha. Shakkii sababaa qabdu. Shakkii hinaaffaa namni wahirra dhaabbatee jaartii ofirratti hinaafu. Yoo intala ofii, yoo obboleettii ofii, intala isaa akka malee tataatu arge, waan malee irraa arge, waan hedduu nama hin gammachiifne jechuudha. Wama nama hin gammachiifne takka irraa argee hinaafe. Intala tana sirreessuudhaaf tattaaffii godha hinaafee jechuudha. Obboleettii isarratti hinaafe, jaartii irratti hinaafe. Kuni hinaaffaa shari'aa keessatti barbaachisaati duuba. Nuti obboleessoo hawaasa qabna. Namni ilmoo dubra isaa akka malee ta'uu hin fedhu. Jaartii ofii akka malee ta'uu hin fedhu. Obboleettii ofillee akka ta'u malee wanni kun maqaa isa balleessa hawaasa keessatti maqaa isa tuqa duuba. Maqaa eeggata namni. Maqaan badurra mataan baduu wayyaa jedhan gaarii beeki hedduu nu eege wanni sunii beeki. Kanaaf ilmoo ofii tanarratti hinaafa ni eega kuni daangaa dabree hizaabarra miqiyyoo tana dhiibbaa irratti godhee akka isiin bakkuma cabxee nu hayaaftu anaa humaan balleessin abbaan kiyya na shakkaa jettee gara malee akka isiin hin deemne suuta gorfachuu qaba. Jaartii isaatis maal na eegaa oolta guyyuu waan kana yoon hin dhugaa siin goone akkan jenneen jaartiin tun miskiina wallahi maal fidda dhugan sii godha akka isiin gamanan deemne yoo jaarsi kun maal guyyuu na eegaa ooltaan telefoona kiyya keessa eeyda maarroo kiyya eeyda wallahi waan kanaan dhugan sii godhaa beeki akkan jenne dhiibbaa hamtuu odoo walirratti hin goone bakka tana wal'aanuu barbaachisa waan irraa hinaafan san akka wal'aanan intala ta'us gorfatanii jaartii ta'us gorfatanii obbeetii ta'us gorfatanii jaarsa ufii ta'uu suuta gorfattee jaarsiin akka bakki tun sirrooytu taasisanii hinaaffaan tun barbaachiftuudha tun. Tana dhabnaan dayyuusa jedhaniin namni duuba. Tana dhabnaan khalaas zeeroo jechuudha duuba. Namtichi tokko Nabi Muhammadin dhufee sallallahu alaihi wasallama, yaa ergamaa Rabbii, inna imra'atii laa taruddu yada laamisin. Allah ee miskiina wallah. Ee miskiina wallah. Yaa ergamaa Rabbii, jaartiin tiyya harka nama isii tuqee hin deebiftuu je. Mee hadiisa kana qajeelloo naa dhaggeeffadhu, maal jedhaniin ijoollota kiyya. Warri yuutuubii yuutuubar yoo oktoobar waan feetee hojii yoo feete barbar jettus ani maarraan kaanne. Mee qajeelloo dhaggeeffadhu hadiisa kana. Miskiina wallah. Dubra kiyya qajeelloo naa dhaggeeffadhu, ani gatii naan kafaltu. Ammoo wallaahi wabillaahi ati akka intalti namaa tahuu silaa qabdurraa baatee taatee argamu an akka nama tokkotti sumaaf hirrifadha. Sumaatu nan beeyne malee an suma duubaa isii rifadha duuba. Akka malee ta'ee dubri tokko akka malee ta'ee argamu, dubri tokko akka sooftii ta'ee namni hundi harkatti rigatu, akka maharrabii ta'ee huccuu mana nyaataa hularra fannisan takka ta namni harkatti rigatee bira dabru dubri tahuu an akka nama tokkotti hin qeebaluu beeke. Sumaaf qalbiin na cabxii beeke, akka gaariitti qalbiin sii na cabxi duuba. Laakiin maaliin godhaan? Waan hin godhuu danda'u hin qabu duuba. Akkasumatti yaada malee, akkanumatti hin guunguma malee, akkanumatti alaal ala malee waan hin godhuu danda'u hin qabu duuba. Ammoo waan intala tiyya takkas taatu waan hin feeneef, intalti ummataa hundi intala tiyya waan taateef, namni intala ofii qofaaf rifata. Anta namaa tun hundi qalbii na cabsaa oolti duuba. Li'annahu abbaa nama hundaati duuba. Hadiisa kana dhaggeeffadhu. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Jaartiin tiyya harka nama isitti harka namaan deebiftuu jee bar sahaabiin kun. Harka nama isitti hiixatee hin deebiftuu jedhu. Namoonni maanatu hiixan jettu duuba. Xiqqoon zigaale malee afaan jecha fokkataa wayina harkaa ta'aa jee sodaadhe malee ni hooyfatti jechuudha. Ni hooyfatti waa hunda. Jechas ni hooyfatti, harkallee ni hooyfatti duuba. Miskiina wallaahi. Dhiifama jecha kanaaf. Akkuma godhuun dhabe, li'anna yoo inni akkana hin jenne akka jiruun dhabe, gowwallee ta'uu fedhu ni hooyfatti. Namni tuqe hunda lash jetti harka tuqe. Intala tanaan jaartii kanaatiin qabaa, malli kiyya maalii je'een nabi gaafate sallallahu alaihi wasallam. Hiiki je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jaartiin namni hundi harkarra kaa'atu, ta namni hundi tuqu, ta namni hundi dhungatu, ta namni hundi ee miskiina wallah. Tana firraa hiikii je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, mi'iyyoo tana niin jaaladha. Ee miskiina, jaalalti falagootaati gooytaati. Abaluu tana na jaalatti jedhan namtichi. Maqallee dha'uun jibbee, biyya sanin beekaa, namticha sanis nin beekaa. Intala akkas jedhanii sanillee hin beekaa. Miskiina wallah. Yoo nama maqaa fi naannoo hime nama beeku jira as keessa, akkas ta'uun fedhu. Qissaa kana nuu himan namni gaaf tokko duuba. Gurbaan tokko nama bareedaa nin beeka, maqaa isaas nin beeka, dargaggeessa nu bira taa'ee ilmii dhaggeeffata. Intala takkaa jira ganda keessa, izaa barra gurraatti Afrikaa kanarraa nama gurraacha fakkaattu. Dardarri bira daddabreetu akkanumatti ganda keessa jirti. Kana gurbaan dardaraa bareedan kun guyyaa tokko, yaa dhiiroo, jaalalti tun falagooytaati. Qalbiin abaluu tana na kajeeltii jedhan namitti san. Maqaa isiitis nin beeka, kan namtichaas nin beeka. Namni guddaan waa satiri godha. Jaalalti tun falagooytaati. Abaluu tana qalbiin na kajeeltii jedhan intala san ta namni bira dabre san, ta baaburri dhiisee bira dabre san. Jaalalti tun falagooytaati. Namni akhi akhi ee miskiina wallah. Qalbii darre namni gariini. Yaa ergamaa Rabbii, yooniin hiike miqiyyoo tana niin jaaladha. Qalbiitu jala na deeman uf sodaadhaa jee duuba. Hayaga akkuma Rabbi si gooyse godhi jedhanii dhiisan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Dubartii Islaamaa harka nama hundaa harki si tuquun shari'atti isaaf hayyamamu. Namni ati harka keetiin isa tuquun shari'atti sii hayyamamu jaarsa keeti darajaa duratti. Harkumaanuu si tuquu kanan baanaa baraan waan biroo ta'ammaa waan birootiimi, harkuma kanaan tuquu kan harka fuudhullee ta'e harkumaan tuquun kun namni sii hayyamamu Darajaa duratti jaarsa keeti, achi booda abbaa kee, obboleeyyan kee, ilmaan adaadaa taatuuf, ilmaan haboo taatuuf, ilmaan akkoo taatuuf. Darajaa kanaan akkanumatti gad. Namni ati tuqullee dandeessu. Odoo hijaaba hin qabne isaanii wajji wal arguu dandeessu, isaanii wajji taa'uu dandeessu. Namoota Rabbiin lakkaawe kana duuba. Nama biroo akka shari'aa Islaamatti abbuma fedhe harkalleen si tuquu hin danda'u. Ijalleen ija guuttatee si ilaaluu hin danda'u. Wanni biroo ulfaattuu dha'uu beeke kanaa achi jiru. Hawaasa jaartii walii kabaju keessatti guddanne. Odo deemtan odo deemtan kabajaa nurraa fuutan duuba. Hawaasa jaartii ufiitiimi jaartii saahiba isaatuu kabaju. Ka jaartii saahiba isaa qalbii isattillee, wallaahi, garaa isaa keessattillee akka silaa namni hogga dubartii arge tahullee hin taane, akka obboleettitti ilaalu yoo akka firatti ilaalu, kabajaa kennuuf ija guuttatee ilaalle. Hawaasa san keessatti guddannee hawaasa intala namaa harumatti dhungatutti dhufne deebinee duuba. Jaartii namaa dhungatu abbaa fuula duratti sanitti dhufne odoo yaanuu duuba. Hawaasa kabajaa sanii guddanne duuba. Akkasitti dubartiin kabajaa nu biratti qabdu. Biyya teenya namni dulloota amata 40 olii aayyoo guddoota jaan. Yoo akkoota jaan. Akkoo tana harka ziyaara namni karaa biyya teenyaa kanatti hoggalaalle. Akkoo gurguddoo tana ta'a duruu aduun isiidhaa zawaalte. Aduun isii seenuudhaa gaararra gatteessi. Akkoo san namni hoggatti dhufe harka fuudha. Gudee an harka na fuudhe, an ajnabiyyii miti, ani gudeeteeti. Nuun jette jee biyya fadisitti sheeyni keenya shee Adam Caffee, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Bakka manaa hogganutti dhufnee sossodaanne, gudee ani gudeeteessani. Ani aznabii miti. Aznabii. Ee miskiina, wallahi. Ee ayyo guddootiyya, wallahi. Yaa ayyo guddootiyya, wallahi. Awa maal dawwala hoo. Ani aznabii miti. Aznabaa, aznabiin haawafa Zeynabafa jette je aznabiin. Dullattii jaa beeki biyya feditti hogga sheeyni kee jechi qaro aznabii jettee bar. Ani aznabii miti, ani gudeeteessan. Koottaa seenaa, taa'aa, nyaadhaa, dhugaa abbaa. Aznabiin haawafa Zeynabafa jette jee duuba. Akka beekte ayyo guddooti. Namni harka namatti laatu, harka dubartiitti laatu namni duuba. Dubartii harkatti laatan, harkallee hin tuttuqan dubartii duuba. Kana hinaaffaan akkanaa nama keessaa dhabamuun bareedaadhaami. Maaliifin isiniin ja'an amiin maal jeenaan jee duuba. Wanni amma yeroo garii nuti hojjannu kun bultii diiguudhaaf bu'uura duraatii beeki. Jaarsa tokko intalti takka jaartuma isaa duratti yoo akkam fakkaanne wajji tattaate, akka guddaadhaami beek, akkuma tokko akshina wayii jaartii is as teessu yoo mucaa nama tokko dubri akkas godhe, hamma fedhe jarri kun saahiba haa ta'u, miciyyoo san jaartii isaa san wahiitu irra katabama, qalbi irratti katabamee ta'a bakka qabatee jechuudha. Guyyaa rakkoo wahii argamte sababaa bultii diiguu ta'e wanni sun. Ati nama wajji akka feete godhatta, bakkan an jirutti inumaa nama wajji maarroo taata, biyya abbaa feetee jiraadhu. Jecha asiin jiru kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Biyya faranjii mi biyya samillee jiraadhu yoo feete, baabaa kiyya bakka feete jiraadhu, na dhaggeeffadhu qaceellootti. Yoo ol fagaattee deemte ati wanni namticha kana gootulleen hin jiru, bultuma diida. Bultiin diigamnaan atis kasaarte, isaa sirra wayya, siiturra kasaaraa beek. Bultiin ammoo gama lachuufuu dirqama. Bultii diiguun barbaachisaadhaame. Jaarsi intalti takkas jaarsa ufii fuula duratti gizuma akka taphaa fakkaatu kanallee uf eeggannaan jiraachuu qaba. Jaarsa kee fuula duratti nama biroo tokko wajji Oduma jaarsa keetuu as jiru nam sadii afurii bakka kana jira haa jennu. Akki ati nama kana wajjiin godhattu, akki ati dhawataa jirtu, haasawaan, harkaan, ijaan, akka nama namticha kana ija keessa kaayatee hogga fakkeessite. Jaarsa kan kee yoo sabbare malee wahiitu qalbiirra katabamaa beek. Mee dargaggeessi sobdu sun mee as bahi wayin sii himaa dhaggeeffadhu qajeellotti. Amma ati dhuguma rabbitti waan an ji'u kun jaartin tee fuula kee duratti akka malee yoo taate zaahira kanallee ilkee yoo numa seeyte jettee numa fafakkeessite garaa kan keetirra waas hin jiru amma ni kakatta ammaati. Ni kakatta. Wanni arra ati dhoysitee jettee ilkeen seeyte kun guyyaa tokko mul'atuuf taatu. Guyyaa tokko sababaa bultii diiguu taatu. Jaartii walii kabajaa wal duratti jaartii walii akka malee hin godhina. Assalaamu alaikum akkam bultan nagayaa fayyaadha hammanumaan nama jidduu jira. Harka laatinaa namatti kolkoloo harka adabatti godhaa. Harka adabatti godhaa qalbis adabatti godhaa jaartii nama keeysanii kabajaa. Kabajaa kennaaf ulfina kennaaf. Harka lallaatinaa ijan babaasinaa qalbiin hirinaa kolkoloo qalbiin hirin harka lallaatiin ijan babaasin mana obboleessaa hoggaa jirtu ragaa ji'i taa'i kabajaa kenni ulfina ulfina kenniif mana kanaaf. Tabiroonni sodaadhee beekan jaartii namaa odoo inni laalee arguu harkarra kaayatanii ufi qabanii akka dhiirti ufii amma morma walirra kaayattu kana godhuun yoo wallaahi je'ulleen sodaadha waa garii darajaa kana gahuun bareedaadhaa mitii siin jee qalbii jaarsarra waa kataba qalbii jaartirra waa kataba guyyaa tokko sababaa jarri sun wal dhabuu taha wanni kun duuba sababaa san taha hawaasummaa hoggaa eeynu waan akkanaa haa ofirraa eeynu waan akkanaa haa ofirraa eeynu. Namtichi kun dhugaa keessummaa zigaalee namoota saahibban isaa kana zigaalee hogga isaan jaartii isaa miilarra kaatanii ta'a yoo fedhan ammoo asuma itti maxxananii buna dhugan yoo fedhan ammoo harkarra babaasan namtichi kun zigaaleetuma usa malee wallaahi rabbitti sii kakadha zigaalee use malee qalbii isaa keessa wayii jira samiyyoon tun maa jalaachin siin ejuus mikinaata barbaadee achii kaasuu barbaada mee kayyi waan ufii difaa jee ee miskiina wallah ee miskiina wallah ee miskiina wallah kayyi waan ufii difaa jee achii kaasuu fedha kayya dhiira biraa jechuun itti ulfaate ee miskiina wallah dhiira jidduun taa'in jechuun itti ulfaate mala godhee malaan achii kaasuu fedha duuba qalbii isaa gubbaa wayii jira jechuun rakkoo jira qalbiirra duuba. Akkasitti haa wal eeynu haa waliif eeynu haa wal beeynu haa walii beeynu haa walii beeynu jaarsaa jaartiin walii beekaa hadaraa qaceellotti haa walii beeynu duuba. Meeqis hadiisan tokko naga lamaa sadii gurra isin buusa duuba. Ani nama komachuufi kan hin deemu. Yoo rakkoo wayii ta argamte xiyyeeffadheetimi ani isin hin gorsuu deemaan duuba. Haaluma hawaasarraa waan tokko tokko hoggaa argan isin gorsuu barbaada. Malee waan itti xiyyeeffatanii miti waan itti xiyyeeffadhu hin qabu. Amriin teenyu hundi akka rabbiin beeku jirti waan takkaa lama keessaa itti xiyyeeffatan hin qabdu. Nama amriin isaa wal qixxaateefu takkaa lama argee irratti lola malee maaltu wal nuu qixxaate nuti? Maaltu wal nuu qixxaate? Mee jaarsaa namni haqa akka walii eeguu qabu. Obboleeyyan obboleessa ofii eeguu akka qaban. Miira isaa eeguu akka qaban. Jaartiin miira jaarsa ofii eeguu akka qabdu. Jaarsi miira jaartii ofii eeguu akka qabu hadiisa wahii isinirra qara. Imaamu Muslimii odeeyse. Hadiisa Cubaadaa ibnu Saamit jedhaniini Sa'ad ibnu Cubaadaa jedhaniini dhiifama. Sa'ad ibnu Cubaadaa jedhanii sahaabiin kuni abbaa gadaa ansaaraati duuba. Jaarsa guddaa biyyaati abbaa gadaa ansaaraati duuba. Nama kanaatu guyyaa tokko nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam qajeeloo na dhaggeeffadhu hin mufatin hin qalbiin cabin hin mufatin dhiiroo sheeyna irra maaliif deema afaan jiin waa takka inni deemuuf hin jirtu suma yaadachiisuu deema ani waan deemuuf hin qabu suma yaadachiisuu deema malee waan tokko hin qabu. Yaa ergamaa Rabbii jeeni, maaltu jira shari'aa keessatti namni akkanumatti jaartiin jaarsa badiidhaan shakkuun, yoo jaarsi kiyya kun waan akkanaa hojjete, gaa waan amma maqaa dha'uu sodaadhisan ni beeytanii, jaarsi kiyya kun zina dalage jettee jaartiin maqaa dha'uun, jaarsi immoo jaartiin tiyyatuun akkana dalayde, badii kana zinaa dalayde je'ee maqaa dha'uun shari'aa keessatti ulfaataadha beek. Waan kun afaanii si baanaan ragaa itti fiduu qabda. Nama afur, nama afur haa ragaan isilleen hamaadha, akkan itti himulleen beeku, mana tokko keessatti wajji agarre, yoo isaanii karaa deemuu wajji agarre, yoo isaanii wajji ciciisuu agarre, yoo isaanii wal kotaasisuu agarre yoo jettellee ragaa akkanaa sirraan fuudhan. Ragaan isaa hedduu hamaadha. Akka akkan jee hiikuun na dhibee duuba. Dhiiroo akkuma jee hiikaa yaa dhiiroo. Miskiina wallaa. Ragaan isaa hedduu ulfaataadha. Mee namni garaa jabaatu naa katabi asirratti, ati katabi, gara jabeessi ni jiraami. Mee gara jabeessi katabi waan ajjuu sodaadhe san. Ragaan isii ulfaataadha. Ragaan bakka kanaa ulfaataa waan ta'eef baga kofalte baabaa kiyya. Anuu barna dhibdeen akkatti juu wallaale. Ati baga kofalte baabaa kiyya. Sirraa wayyaa baabaa.